ifatti Kiristoos Yerusaalem seenuusaa wangeelli kara bahaa, kara dhihaa, kara kaabaaf kara kibbaa ni dubbifama. Ayhuudoonni barreessitoonni luboonni ni dheekkamanii. Sagalee dhugaa misiraachuu nuuf labsamee saba Waaqayyoo naannamaanii ittiin jiraannaa mootummaa isaaf qophoofnaa. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyoo tokkotti ni amanna. Ameen. Maatiiwwan Waaqayyoo Waaqayyoon kan jaallattan Waaqayyoos kan isin jaallatu ijoolleen haadha keenya dubaroo Maariyaam nagaa gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa qoricha keenya Yesuus Kiristoosiin akkam turtanii. Ameen. Galata Waaqayyoo jennee kasa galateeffannu kan nu gargaare Waaqni abboota keenyaa, Waaqni Abrahaam, Waaqni Isaaq, Waaqni Yaaqoob, Waaqni keenya maqaan isaa kan ulfaateef kan galatoome nuuf haa ta'u. Torbeen 8ffaa tsooma guddaa tsooma gooftaa keenyaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos Hosaa'inaa jedhamee beekama. Hosaa'inaa jechuun qoricha jechuudha. Ka'umsaaf akka nu ta'uuf caqasa wangeelaa fudhanneetu barnoota keenya guyyaa har'aa waliin baranna. Wangeela Maatewos boqonnaa 21 lakkoofsa 10 irratti magaalittiinis kuni eenyu jettee ni raafamtee nuun jedha. Magaalittiinis kuni eenyu jettee ni raafamtee nuun jedha. Egaa kaayyoon barumsa keenyaa gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos ifatti fayyinni namaa ga'uusaa agarsiisuudhaaf, Addaamiin fayyisuudhaaf, yeroonsaa ga'uunsaa agarsiisuudhaaf ifatti gara Yerusaalem seenuusaa hubachuu qalbeeffachuu ta'a jechuudha. Egaa wangeela Maatewos boqonnaa 21 lakkoofsa 1 irraa kaasnee yeroo ilaallu gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos caqasa kana dura namoonni jaamaa ta'an lama gara gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoositti dhufanii gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoosis isaaniin fayyisee isa duukaa erga bu'anii booddee gara Yerusaalemitti gooftaan keenya duuka buutota isaa wajjin akka deeme tulluu ejersaa cinaa Beetafaagee yeroo ga'etti gooftaan keenya duuka buutota isaa waamee duuka buutota isaa keessaa nama lama waameetu mandara fuula dura keessanii deemaatii harreen tokko ilmoo ishee bukkurii ishee wajjin hidhamtee ni argituuti hiikaatii naa fidaa kottaa jedhee ajaja isaaniif dabarsuusaa ni arganna jechuudha. Egaa gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos gara Yerusaalemitti seenuudhaaf duuka buutota isaatiin ajaja kana ajajeeni deemaatii mandara fuula dura keessaniitii harreen tokko bukkurii ishee wajjin yookaan ilmoo ishee wajjin hidhamtee ni argituuti hiikaatii naa fidaa maal gootu namni isiniin jedhu yoo jiraate gooftaan isaanii isaan barbaada jedhaatii deebisaa fi yeroo sana maal isin godhu isin gadhiisu jedhee boqonnaa 21 lakkoofsa 1-3 irratti seenaa jiru ni arganna jechuudha. Egaa hiikaatii naa fidaa jechuunsaa maal jechuusaati yeroo jennee ilaallu hiikamni ilmaan namaa ga'uusaa hiikamni Addaam ga'uusaa fayyina ilmaan namaatiif gooftaan keenya Yesuus Kiristoos foon kan uffate addunyaarra kan deddeebi'e kan barsiise amma immoo yeroonsaa ga'uusaa Addaam hiikamuudhaaf yeroonsaa ga'uusaa agarsiisuudhaaf harree ilmoo ishee wajjin hiikaatii naa fidaa jedhee duuka buutota isaa ajajuu isaanii hubanna jechuudha. Kanaaf guyyaa Hosaanaa kanatti manni kiristaanaa hiikama ilmaan namaa dhiiga gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos foon gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin hiikamni ilmaan namaa ta'uu isaanii barsiisti jechuudha. Egaa gooftaan isaanii isaan barbaada jedhaa namni isin gaafatu yoo jiraate jechuun isaa maal jechuu isaati yeroo jennu Waaqayyo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos uumaa isaanii ta'uu isaa agarsiisuufdha jechuudha. Gooftaan isaanii jedhee gooftaan keenya dubbachuun isaa uumaa dhala namaa uumaan addunyaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fooniin mul'achuusaa jaalala isaatiin Addaamiin fayyisuudhaaf yeroonsaa ga'uunsaa agarsiisuudhaaf jedhee akka ta'e hubachuun baay'ee barbaachisaa ta'a jechuudha. Kanaaf gooftaan keenya dhufaatiinsaa Addaamiin fayyisuu irra darbee fakkeenyummaadhaafis jettee manni kiristaanaa ni barsiisti. Raajii raawwachuudhaaf akka ta'e manni kiristaanaa ni barsiisti. Nuti daandii isaarra akka deddeebinuuf inni gooftaan keenya Yesuus Kiristoos seeraaf raajota raawwachuuf malee haquudhaaf akka inni hin dhufne wangeela irratti nu barsiisee ni arganna. Kanaaf gara Yerusaalemitti harree irra taa'uu maaliif barbaachise yoo jedhame raajii Zakkaariyaas boqonnaa 9 lakkoofsa 9 irratti seenaa jiru raawwachuudhaaf
raajii jiru raawwachuudhaaf gooftaan keenya harree sana hiikaatii naa fidaa jedhee duuka buutota isaatti akka inni dubbate ni hubanna jechuudha. Raajii Zakkaaraas boqonnaa 9:9 irratti yaa mucaa Tsiyoon gammadii ati yaa mucaa Yerusaalem ilil jedhii kunoo mootiin kee qajeelaa fi fayyisaadha gad of qabee harreerras ilmoo harreerras taa'ee gara keetti ni dhufa jedhee raajiin kan dubbatame sana raawwachuudhaaf gooftaan keenya raawwataa raajii waan ta'eef raawwataa seeraa waan ta'eef sana raawwachuudhaaf harree sanarra taa'uun isa barbaachise gara Yerusaalemitti seenuun isa barbaachise jechuudha. Egaa gooftaan keenya yeroo hedduudhaaf Ayhudoonni, luboonni, barreessitoonni seeraa, maanguddoonni uummataa yeroo isa barbaadanitti isaanitti mul'achuu hin dandeenye. Amma garuu gara Yerusaalemitti ifatti seenuudhaaf otoo isa ilaalanii seenuudhaaf harreerra taa'ee seenuudhaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos harroota sana hiikaatii gara kootti naa fidaa jedhe. Egaa raajii Zakkaaraas boqonnaa 9:9 irratti kan caqasame kuni yaa mucaa Tsiyoon jechuun isaa maal jechuu isaati? Mucaa kan jedhamte Israa'elidha jechuudha. Mucaa kan jedhamte Israa'el, Tsiyoon kan jedhamte Yerusaalem ta'uu ishee hubachuun barbaachisaadha. Kanaaf gara Yerusaalemitti seenuudhaaf raajii raawwachuudhaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos harroota sana hiikaatii naa fidaa jedha. Duuka buutonnis yeroo sanatti hiikanii fidanii fi harroota kana hiikanii fidanii fi harree guddoo fi bukurii ishee ilmoo ishee hiikanii lamaan isaanii ni fidanii fi gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akka irra taa'uufis wayyaa isaanii baasanii dugda ishee irra kaa'anii fi gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akka irra taa'uuf maaliif wayyaa isaanii baasanii irra kaa'aniif yeroo jennu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos seera isin hin quuqne seera mijataa ta'e nan isiniif hojjedhe seera wangeelaan isiniif kenne yeroo jedhu wayyaa mijataa harree sanarra kaa'anii fi kana qofaa miti wayyaan qaama namaa yookaan safuu qaama namaa kan dhoksudha jechuudha. Kanaaf ati safuu keenya cubbuu keenya kan nuuf dhoksitudha jechuu isaaniirraan kan ka'e wayyaa isaanii baasanii harree sanarra kaa'anii fi yeroo sanatti gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos ogummaadhaan harree sanarra ni taa'e jechuudha. Egaa harree lama filachuun isaa maaliif barbaachise? Harree lamaan isaanii gara isaatti akka duuka buutonni fidaniif maaliif ajaje gooftaan keenya yeroo jennu harreen isheen guddoon harree ba'aa kan baattu, ba'aa kan dandeessu ta'uun ishee beekamaadha. Harreen isheen xinnoon ilmoon sun immoo ba'aa kan hin dandeenye, ba'aa kan hin barre akka taate hubachuun barbaachisaadha. Dhufaatiin gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos warreen seera oriitii keessa turaniifis warreen ahzaabota seera hin beekneefis ta'uusaa agarsiisuudhaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos harroota lamaan gara kootti naa fidaa jedhe jechuudha. Kanaaf fakkeenyummaa kana ni hubanna jechuudha. Seera oriitii irratti seera wangeelaa kakuu haaraa nuuf kennuusaa hubachiisuudhaa fi harroota lamaan kana hiikaatii naa fidaa jedhe jechuudha. Dhufaatiin gooftaan keenya fayyinni gooftaan keenya Yesuus Kiristoos raawwate addunyaa hundumaaf akka ta'e hubachuun barbaachisaadha. Warreen kittaanamaniifis, warreen hin kittaanamneefis, warreen ogummaa qabaniifis, warreen ogummaa hin qabneefis addunyaa guutuudhaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akka inni dhufe fayyinni isaas warreen amananii fudhataniif kittaanamanis hin kittaanamnes seera beekanis seera beekuu dhiisanis ahzaaba ta'anis gooftaan keenya Yesuus Kiristoositti amananii fayyuu akka isaan danda'an agarsiisuudhaaf harroota lamaan kana naa fidaa jedhe. Sana booddee nageenyi ga'uusaa, Yerusaalem fayyinni ishee ga'uusaa, ka'umsi ishee ga'uusaa, addaan fayyuudhaaf guyyaan isaa dhiyaachuusaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos agarsiiseera. Sana booddee erga sana raawwatanii booddee uummanni hedduun gooftaa keenya Yesuus Kiristoos duukaa ni bu'e. Si qofaaf miti harree ati irra teesseef iyyuu galanni ni mala jedhanii wayyaa isaanii fiixee mukaa meexxii kutanii lafarra ni afanii fi harreen ati irra teessellee maaliin hin deemtu lafa ejjettu jedhanii jechuudha. Sana booddee uummanni sun hundumtu sagalee isaanii ol kaasanii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos inni galateeffatu ture. Hosaa'inaa ilma Daawitii fi maqaa Waaqayyootiin kan dhufu inni maalidha jecha eebbifamaadha. Hosaa'inaa Ariyaamitti jedhanii uummanni baay'een gooftaa keenya Yesuus Kiristoos faana gara Yerusaalemitti qajeele jechuudha.
Egaa yeroo gammachuu, yeroo waa jiru, yeroo namni itti tolaasaa ta'e namoonni baay'een nu duukaa jiraachuu danda'u mala. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo inni fannifame, yeroo gidiraasaa garuu uummanni kun isa duukaa hin turre. Inni qulqulluudha jedhee kan isaaf dubbate hin turre jechuudha. Yeroo gammachuu garuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos waliin gara Iyyerusaaleemitti seenanii, Hosaa'inaa ilma Daawitiif jedhanii isaaf faarfachaa gara Iyyerusaaleemitti seenanii, iyya guddaadhaan gara Iyyerusaaleemitti gooftaa keenya waliin seenanii. Yeroo dhiphuuf gidiraa Kiristoos yeroo fannoo irratti qullaa isaa fannifame isarratti dubbii hin taane warri odeessaa turan uummatuma isa galateeffachaa ture kanadha jechuudha. Ilaalaa ani ilma Waaqayyooti ofiin jedha garuu fannoo irraa bu'uu illee hin danda'u jedhanii itti qoosaa turanii. Yeroo gammachuudhaan gara Yerusaalemitti seenu garuu Hosaa'inaa Ariyaamitti ilma Daawitiif galanni isaaf ni ta'a jedhanii isa galateeffachaa turan jechuudha. Kanaaf gooftaan keenya garuu waan hojjetu beeka waan ta'eef guyyaan fayyina Addaam ga'uusaa agarsiisuudhaaf gara Yerusaalemitti ni seene jechuudha. Egaa inni waaqa ta'uusaa agarsiisuudhaaf ilmi Daawit qoricha ta'uusaa beekaniis osoo hin beekinis iyyaanis ni dubbatanii addunyaadhaaf qoricha kan ta'e Kiristoosidha. Hosaa'inaa Ariyaamitti, Hosaa'inaa jechuun qoricha jechuudha jenneerra. Kanaaf qoricha ilmaan namaa Yesuus Kiristoos jedhanii galateeffatan beekaniis osoo hin beekinis jechuudha. Inni garuu dhuguma ilma Waaqayyoo ilma Daawit kan ta'e qoricha addunyaa akka inni ta'e ni agarsiisa jechuudha. Kanaaf inni abaarsa cubbuu, abaarsa foonii kan hin qabne, abaarsa lubbuu keenya, abaarsa foon keenya nurraa dhabamsiisuudhaa fi guyyaansaa dhiyaachuunsaa agarsiisuudhaaf gara Yerusaalemitti seenuusaa ni hubanna wangeela kanarratti jechuudha. Egaa uummanni hedduun Hosaa'inaa Ariyaamitti ati jiraataa kan taate, samiirra kan jiraattu qorichi sidha jedhanii isaaf iyyaan dubbachaa turan Yerusaalem ni raafamte jechuudha. Seensa keenya irratti akkuma caqasne wangeela Maatiyos boqonnaa 21 lakkoofsa 10 irratti yeroo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos harreerra taa'ee gara Yerusaalem seenu sana magaalittiin maal taate? Kuni eenyu kan galataan gara Yerusaalemitti seene, kan iyyaani namoonni isaaf faarfachaa Hosaa'inaa Ariyaamitti, Hosaa'inaa ilma Daawitiif maqaa Waaqayyootiin kan dhufu eebbifamaadha jedhanii kan isaaf iyyan, kan isaaf galateeffatanii inni eenyu jedhanii uummanni Yerusaalem raafamuu isaa kan agarsiisudha jechuudha. Egaa gooftaan ishee gara Yerusaalemitti yeroo seenu Yerusaalem raafamuu ishee agarsiisa. Iyya uummataatiin Yerusaalem raafamuu ishee ni agarsiisa. Galata daa'immaniitiin Yerusaalem raafamuu ishee ni argina, ni arganna gooftaan ifatti gara Yerusaalem yeroo seenu jechuudha. Egaa namoonni baay'een namadha jedhanii nuti Kiristoos gonka nama gonka waaqa jenneetu amanna. Isaan garuu namummaa isaa qofa raajiidha jedhu. Namoonni tokko tokko raajiidha jedhu. Namoonni inni ilma waaqaa ta'uusaa amanan baay'ee hin turre yeroo sanatti jechuudha. Garuu kan amananii fudhatan kan akka duuka buutotaa isa duukaa turaniiru. Garuu namoonni baay'een yeroo inni iyyaan Yerusaalem seenu, namoonni yeroo isa galateeffatanii kuni Galiilaa Naazireetii kan dhufe raajicha Yesuusidha jedhan. Namoonni baay'een seenaadhaanis dubbiidhaanis isa dhaga'aniiru waa'ee isaa beeku waan ta'eef. Wangeela irrattis namoota waa'ee isaa dhaga'anii isa arguudhaaf hawwan baay'ee barreeffamee ni arganna kan akka Zakkiyoos fa'a. Niqoodimoosis waa'ee isaa ni dhaga'aa ture jechuudha. Kanaaf waa'een isaa Yerusaalem guutummaatti waan dhaga'amuuf kuni Naazireet Galiilaatii kan dhufe Yesuusidha jedhanii lakkoofsa 11 irratti jechuudha. Sana booda gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos gara mana qulqullummaatti seenuu isaa ni arganna lakkoofsa 12 kaasnee jechuudha. Wangeela irratti gooftaan keenya mana qulqullummaa seenee warreen bitaniif warreen nagadanii ari'uu isaa kan argannu iddoo lamattidha. Tokko Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 13 kaasee lammaffaa immoo wangeela Maatiyos boqonnaa 21 lakkoofsa 12 kaasee ni arganna. Sana booda mana qulqullummaatti seenee warreen bitaniif warreen gurguranii gadi ari'ee warreen maallaqa jijjiiranii warreen gugee gurguranii warreen achi taa'anii jiranii
taa'umsa isaanii isaan jalaa galagashee manni koo mana kadhannaa jedhamti. Isin garuu holqa hattuu taasiftanii. Egaa manni gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos mana kadhannaa ta'uu ishee nu barsiisa jechuudha. Isumaayyuu manni qulqullummaa horiitii kan foon gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos itti muramu itti dhangala'u miti. Garuu kakuu haaraatiif gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos bultoonsaa qaama keenya ta'uusaa mul'isuudhaaf sana agarsiisuudhaaf manni qulqullummaa fooniif dhiiga isaa laattu eebbifamtuu ta'uu ishee qaama isaa ta'uu ishee misirroo sana kan eegdu misirrittii ta'uu ishee agarsiisuudhaaf iddoo kabajamtuu ta'uu ishee agarsiisuudhaaf iddoon waa'ee qulqullummaatti dubbatamu hojiin qulqulluu ta'e itti raawwatamu ta'uusaa agarsiisuudhaaf manni qulqullummaa manni koo mana kadhannaati malee holqa hattuu miti jedhee mana isaa keessaatii warreen nagadan baasuusaa ari'uusaa hubanna jechuudha. Ifatti jechuudha. Ifatti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo inni waa raawwatu ni beeka waan ta'eef fayyinni addaam ga'uusaa agarsiisuudhaaf fuuldurumatti maanguddoonni luboonni barreessitoonni seeraa Ayihudootaa osoo jiranii ifatti mana qulqullummaa seenee mana qulqullummaa keessaa isaan ari'eera jechuudha. Kanaaf manni kiristaanaa torbee kanatti kan ishee yaadattu kana ifatti gara Yerusaalem seenuusaa fayyinni addaam ifatti qaqqabuusaa Kiristoos dhala namaatiif fooniif dhiiga isaa muruuf dhangalaasuunsaa kan itti dubbatamu fayyinni namaa kan itti dubbatamu fayyinni addaam kan itti dubbatamu daandii dhugaa kan ta'e Kiristoos kan itti lallabamu torbee kana keessatti jechuudha. Mana qulqullummaa keessatti jaamonni namoonni gooboo ta'an dhukkubsattoonni hedduun gara isaatti dhufanii Kiristoosis ni fayyiseen jechuudha. Ni fayyiseen fayyina qaamaa fayyina foonii isaaniif ni kenne jechuudha. Egaa warreen mana isaa keessatti hammeenya raawwataniif Kiristoos mana isaa keessaa akka isaan baasuuf inni immoo abbaa dhiifamaa abbaa fayyinaa akka ta'e agarsiisuudhaaf immoo jaamotaa fi warreen dhukkubsatan fayyisuusaa ni arganna. Inni dhuguma fayyisaa ta'uusaa ni hubanna jechuudha. Fayyisaa lubbuu, fayyisaa foonii, jireenya bara baraa kan kennu Kiristoos ta'uusaa ni hubanna guyyaa Hosaanaa jedhame kanatti. Gammachuudhaan waa'ee Kiristoos ni faarfanna jechuudha. Egaa sana keessatti Ayihudoonni hangaftoonni lubootaa barreessitoonni ajaa'iba inni raawwate arganii wanta inni mana qulqullummaa keessatti raawwate arganii ijoolleen mana qulqullummaa keessatti Hosaa'inaa ilma Daawitiif jechuudhaan yeroo isaaf faarfatanii jechuudhaan yeroo maqaa isaatiif iyyanii namoonni kun Ayihudoonni barreessitoonni luboonni ni dheekkamanii akkamitti callisaan jettuun ni dhageessa miti Hosaa'inaa ilma Daawitiif jedhanii faarfachaa jiru akkamitti hin callisiistu jedhani waan ijoolleen jedhan ni dhageessaayii jedhaniin innis eeyyee nan dhagaa ijoollee fi afaan daa'immanii irraa galata qopheessite kan jedhu yeroo dubbistanii hin qalbeeffannee ittiin jedhe. Kana jechuun maal jechuu isaati? Eeyyee anaaf galanni ni mala. Ani waaqa dhugaadha, ilma waaqaati. Ani addunyaa fayyisuudhaaf kanan dhufe waanan ta'eef galanni naaf ni mala jechuu isaati. Kanaaf kana ni hubanna jechuudha. Kana ni qalbeeffannaa jechuudha. Faaruu Daawit faaruu 8 lakkoofsa 2 irratti kan argannudha. Kanaaf gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos sana erga raawwatee booddee dhiiseetu gara Bitaaniyaa deemeetu achi bulee nuun jedha. Achi bulee nuun jedha. Kanaaf taateewwan raawwatanii guyyaa Hosaanaa kanatti manni kiristaanaas kan isheen raawwattu wantoonni hedduun ni jiru. Wantoonni hedduun ni jiru. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos harree irra taa'ee gara Yerusaalem seenuu isaa agarsiisuudhaaf luboonni mana kiristaanaa amma mana kiristaanaa kakuu haaraa keessatti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela waan ta'eef wangeela baatanii karaa afraniin wangeela waa'ee Hosaanaa ni dubbifama mana kiristaanaa keessatti. Meexxiin qabatamee mana kiristaanaa keessatti wangeelli kara bahaa, kara dhihaa, kara kaabaaf, kara kibbaa ni dubbifama kana agarsiisuudhaaf jechuudha. Mana kiristaanaa irra naanna'ama seerri kun ni raawwatama. Fiixee mukaa kutanii harree sana jala gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan irra taa'e harreen sun kabajamtuudha yeroo jedhani fiixee mukaa kutanii meexxii kutanii akkuma jala afan sana nutis fakkeenyummaa sanaatiin
Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkuma guyyaa Hosaanaa Yerusaalem seene sana laphee keenya keessa akka inni seenu, fayyina akka nuuf kennu, iddoo kufneeti akka nu kaasuuf sana ni yaadanna jechuudha. Fayyina dhala namaa sana ni yaadanna. Fayyina Kiristoos raawwate sana ni yaadanna. Meexxii sanas mataa keenyatti ni hidhanna, harka keenyatti ni qabanna, quba keenya keessattis ni galchanna sana agarsiisuudhaaf. Gonka dhiifamaanii Kiristoos laphee keenyatti akka inni seenuuf, gonka dhiifamaan iddoo kufneetii Kiristoos akka inni nu kaasuuf guyyaattii sana ni yaadanna. Guyyaa Kiristoos ifatti Yerusaalem seene sana. Nutis immoo ijoolleenis, maanguddoonnis, namoonni hundumtuu mana kiristaanaa keessatti Hosaa'inaa ilma Daawitiif maqaa Waaqayyootiin kan dhufu eebbifamaadha, Hosaa'inaa Ariyaamitti jennee ni faarfanna jechuudha. Sababii kanaa ni yaadanna jechuudha. Ka'umsa dhala namaa, fayyina dhala namaa ni yaadanna. Meexxiis ni qabanna, addattis qubattis ni kaawwanna jechuudha. Egaa kana agarsiisuudhaaf torbee kana guutummaatti Hosaa'inaa jennee torbee itti kabajnudha jechuudha. Sana qofaa miti, guyyaa sanbata Hosaanaan itti seenu kana torbeedhuma torbee 8ffaa kana booddee torbee dhukkubbiitu seena waan ta'eefi sana booddee gidiraa Kiristoos torbee itti yaadannu ni ta'a jechuudha. Egaa seenaa Hosaanaa kana keessatti wantoota hedduu ni hubanna. Fayyina dhala namaa, Kiristoos mana qulqullummaa keessatti akka inni argamu, raawwiinsaa mana qulqullummaa keessatti argame kadhannaa dhala namaa akka inni simatu, akka inni fudhatu ni hubanna. Galanni, ulfinni kan waaqummaa Kiristoosiif akka inni malu ni hubanna. Namoonni baay'een Kiristoos waaqa miti kan jedhani jiru waan ta'eef, Kiristoos garuu galata daa'immanii sana eeyyee ni mala, anaaf ni mala, galanni waaqummaa anaaf ni ta'a jedhee yeroo inni dubbatu ni arganna. Kanas ni hubanna. Hiikamni cubbuu dhala namaatiif akka inni ta'e kanarraa ni hubanna, ni arganna jechuudha. Hiikamni dhala namaatiif akka inni ta'e, fayyinni dhala namaatiif akka inni ta'e kanarratti ni hubanna. Jaalala Kiristoosis ni hubanna. Kiristoos hammam dhala namaa akka inni jaallate, iddoo kufneetii Kiristoos kaffaltii dhiiga isaatiif, kaffaltii foon isaatiin akka inni nu bite, akka inni nu kaase, akka inni nu fayyise ni hubanna. Guyyaa Hosaanaa kanatti ifatti Kiristoos Yerusaalem seenuusaa kan itti hubannudha jechuudha. Fayyinni dhala namaa ga'uusaa Kiristoos kan agarsiise sana kan nuun itti barannudha. Kiristoos Addaamiin akka inni fayyise, akka inni qabame, akka inni fannifame, gidiraan hedduun akka isarra ga'e torbee itti hubannudha. Torbee dhukkubbii jennee kan itti waamnudha jechuudha. Kanaaf nutis kiristaanonni kanarraa maal baranna ree? Guyyaa Hosaanaa kanarraa maal baranna ree? Kiristoos mana qulqullummaatti akka inni argamu hubannee gonka jaalalaan mana qulqullummaa keessa akka jiraannu, qulqullummaadhaan mana qulqullummaa keessa akka jiraannu, galata waaqummaa Kiristoosiif akka dhiyeessinu kanarraa ni hubanna. Hiikama cubbuu kan nuuf taasise Kiristoosiin akka galateeffannu, laphee keenyatti akka ol seensifannu kanarraa ni hubanna jechuudha. Kanaaf gooftaan keenya, fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos fayyina dhala namaatiif kan inni raawwate hubannee, qalbeeffannee, gara Waaqayyootti deebinee, fooniif dhiiga isaa fudhannee akka Waaqayyo jaallateef, akka Waaqayyo fedhetti akka jiraannu fedhaaf eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Isa baranneen firii 30, firii 60, firii 100 buusnee dhaaltu mootummaa isaa akka nuun taanuuf Waaqayyo nu haa gargaaru. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Sagalee dhugaa misiraachuu